Maaloo Alamu jira na gargaara. Eessumaa turutti. Maashaa kadhajuu kottu. Maashaa kadhajuu kottu. Oromoo tiyya pilis viidiyoo tana haa godhumatti godhadha. Sheen jechuudha tana dura waan mana akkasitti guyyoota akkasii godheen ture waan dhufee ture gartanii jirtanii haasaa asumatti jechuudha. Sheexaan tokko dhufee jechuudha kun viidiyoo duraa san isin mareeni ammaan tana biraan na qollofamte karaa sheexaan adda addaa akkas bineensa adda addaa akkas addeemu jira. Yoomuna dura quraana kana giseen banee quraana jiru tuqame natti dhufan jechuudha. Ammallee gisa quraana kun ammas quraanni biraa quraanni jechuudha quraanni biraa tokko natti dhufe ammallee gisa quraanni kun itti banee quraana dhagee jiruuti jechuudha ammas bakka sanaa baanii dhufu baanii dhufan jechuudha. Jara keenya please please du'ama keessa naaf biyyoon tun maan galtu waan kana ana malee biyyoon beetiin galtu. Giseen viidiyoo murtan ammoo gisaan gisaan ammoo na kan taa'u jiru biyyoon akkana bareedee ana gara ta'e jechuudha. Jara keenya please please du'ee naa godhaadha. Maaliif gattaatu hin jiru yoo ta'u deemtu hin jira. Gudduunis garagalee teenye. Uffinee isin gara du'amatee isin dagatinaa isin jedhamu biyya. Waldaa du'amatee isin hin dagatinaa. Maala sheexan guddaan kana onneen nan dhoote waldaa. Onneen nan dhoote bakka isin wadhabee jira kan jennu haala kana kana keessa jira. Viidiyoo maruu fi haala keessa jiru ni beeka. Yoo inni deemee jira kana deemu hin beeku. Kan jira keenya haala kanaan mee karaa inni eessatti hin baafadha mee? Eessatti hin baafadha? Waan namaan jirullee nin arga. Komantii keessanillee dubbisaatiin jira jira keenya. Wallaahi gattaa'utti hin jiru halkanii guyyaa. Akkuma deddeemu jira immoo mana keessa. Dhaabboo ittiin jiraachuu. Please. Wanta na ajaa'ibu wallaahi irra baay'isee ammas. Sababa bal'aa kana sababa rabbii jechuun sababa bal'aa kana sababa bal'aa kanaatu kalaas akkana akkana jiru kana osoo arganiiti akkanatti jechuun garaa jabaachuu kan garte garaa jabaachuu kanaatu akkana na godhu jira wallaahi akkana isin jaatu du'a keessa na godha. Mukaa deddeemee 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 akkasiin dadhabee dachiin naan mara jira keenya wallah dachiin naan mara. Dachiin naan maru jira. Isin akkana deddeemee deddeemee jira. Nuti dachiin naan mara. Dachiin naan mara jechuudha. Please. Miidhaa keenya. Isin du'a malee kan nama godhaa. Du'a keessa nama godhaa please. Please. Please du'a keessa nama godhaa. Inni gattaa kun jiru. Gattaa kun jiru wallah. Gattaa kun jiru. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رب العالمين يا رب العالمين. Si malee waan qabdu jira. Yaa Rabbi si malee waan qabdu. Adama kana birmadhu. Maal qabu yaa Rabbi العالمين. Yaa Rabbi maal qabu. Dachiin nama jira. Dachiin nama jira. Dachiin nama jira. Yeroo keenya nu wallah dachiin nama martee martee dadhabeen nu amman tana. Gidduun gaddaa fedhiis tanaaf jecha iddoo kanallee sheeshar biraadhaa wal biraan gaadhaa maalini gidduun amma rakkin seenadha seenadha adeemsu seenadha. Kanaaf jecha waa hedduu bari'a. Haa keessan isin jira. Isin illee please duuma keessan na godhaa. Jajjabeessaa warri garaan alaaftan silaa uummanni irra guddaan anuma arrabsu jirtanii isin hundi keessanuu jechuudha. Naaf galatooma. Wallah silaa waan biraa wanni hin qabu. Akka nama fakkaata. Ilmoo tanaa kun dandeenye. Takka isheen jaatii jara keenya kanaaf hojii wanni attaa jiru silaa deemee jechuudha wanni attaa akka itti sii bahu beeku karaa itti deemu illee beeku kanaaf jechuudha dirqamee irraa jara keenya taa'u jira jechuudha. Kanaaf hojii isin illee doomatee sannaa godha malee akka itti dhaabbatanii wanni jechuudha marge isa isheen jira aduu dhuunfaa eegamama akka isheen jira morma jira qaalii fi gaarii du'aa keessan naa godhaa akka isheen sun dhufu akka isaan bahu har tokkollee hin beekne jenee birallee hin dhaqanii miyyoo harkaa itti galtee namni illee sitti dirmanne gootee si gootee akka inni tokko si mugaa dhaabbate si gootee namatti illee hin dhaqanii nama kootu si jeesse namni si yaame fi hasiin gargaara jedhu fi nama ishiiti ishii sitti erge namarraa illee kalaas ittillee hin dhaqini mana san mana sanitti ana eegii naan jechuudha maaliif dawallee fideetiin dhufu jira akkas jechuudha dawaa kana si godhatee akkasitti si fayyisee akka ishiin gara lammaa ishiitti deebite godhee akkasitti deemte malee yoo si jalaa baddee ka deemu taate sin dhiiftuu inni sheexaana addeessamu sheexaana sitti argiti sheexaanni ammas biyyatti yoo si cinqe dawaan kan kee kun ishii san yoo qaban malee sirraa wanni sheexaanni kun sirraan dhaabbatu yoo kaatee galte ammas yoo ishiin asitti hafte rakkoodha biyyaa biyya jirtanii yokusan dawaan ni ulfaata. Tanaaf jecha ishii sanis bakkuma ishiin manuma san manuma ishiidhaa kanatti manuma ishiin beektu kanatti halaas akka ishiin dhuftu naa tuudha. Asumatti qabee ishiis qabee akkasitti ishii sanitti dawaa itti godhee ishiis dawaa sii kannee akkasitti ammoo ka ittiin deebinetti hawwitti hin deebinetti si fuudhee jala kara biyyaa si galcha naan jedhan. Takkaa isin jaati Oromoo tiyya isin danda'a. Doonaa godhaa gaarii miti amma anumaa fi biyyootu mana jira jechuudha. Gosa lama shitti maal kun? Alaan hojii nama erga. Keessumaa turutti. Maashaa kata jiru kottu. Maashaa kata jiru kottu. Maashaa kata jiru kottu. Maashaa kata jiru kottu. Jiru asin jiru. Maashaa kata jiru kottu. Maashaa kata jiru kottu. Maashaa kata jiru kottu. Wayyoo wayyoo wayyoo.